Ashamaa harka fuunee hordoftoota Caalaa Firii jalatti kan argamtan hundi keessan akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa kooti, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Isinillee akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'a immoo waan ajaa'ibaa tokko qabadhee dhufeen jira yoo naa ta'e jechuudha. Prank nama gochuu yaade. Prankichi amma kanaa miti, garuu waan nama naasisu miti. Prank goddanyaa firoota irratti prank hojjedha jedhee yaade yoo bilbila naa kaasee na wajjin haasa'e jechuudha. Firuun jaalallee biraa hin qabaa. Atis hin beektedha. Mina minan jedhaanii waan inni jedhu walumaan kan ilaalu ta'a. Nagaan naa turaayii, turtii gaarii naaf qabaa. Nimoo. Hello. Wayi, nagaa oltee? Wayi, Chala. Nagaa ooltee? Galata Waaqayyo, akkamatti fayyaa keetii? Hello. Abeet, nagaamu nimoo, nan nagaa bara. Hello. Wayi nimoo, nagaamu. Network kutaayi. Wayi, jirtaa fayyaa keetii? Jira, dhugaan immoo illee galata isaa fayyaa kooti, baga jiraatti. Wayyoo network. Nimoo, nagaa oltee? Nagaa oltee nimoo? Galata Waaqayyoo, akkamatti fayyaa keetii? Jira, galata Waaqayyoo, akkamatti fayyaa keetii miti? Nagaadhaan illee fayyaa kootiin badde. Hmm? Mana hin jirtuu nimoo? Nama wajjin jirtaa? Nama wajjin jirtaa? Okay. Kophaatti waa teessee. Yeroo kophaa jirtu naa bilbili. Yeroo kophaa jirtu naa bilbili. Ishi, bakka nagaan naa. Tole, isin eegeessu. Guyyaa tokko ganama ganama nyaachuu jedha. Hello. Oyyee nimoo. Hello. Oyyee nimoo. Hello. Oyyee nimoo, akkam bulte, nagaa keetii? Naguma, Chala. Galata Waaqayyoo, akkamatti nagaa keetii? Jira, galata Waaqayyoo, akkamitti? Jiraan illee galata Waaqayyoo, nimoo koo akkamatti? Jira, Chala. Nagaa mi'aati. Nagaadhaan illee galata Waaqayyoo, nimoo koo akkamatti jirta miti? Hello. Jira kun. Oye, oye. Baga jiraatte nimoo. Akkam jiruuf jireenyi maal fakkaata? Bareeda, waan jedhu gara qawaa fi namatti tolu. Baga siif bareede nimoo koo. Leelleen siifillee baga bareeda. Amiin. Oo, galgala sa'aatii 5 siifan bilbila jettanii akkuma si narra jechuudha. Hara, rakkoon qabu. Network. Nimoo. Hello. Network. Si rakkisaa jirti miti neetworkiin argaa ishee. Rakkisaadha, baay'ee rakkisaadha bannaati. Oo. Dhugaa argaasa. Waadaa si gaafachuuf jedheen mirga kaleetti dhiphachaa oole baran. Haala dur. Miira gaafadhu gara tokko. Naaf deebistaare garuu. Fudhachuudhaaf qophii yaa'u. Ishi galatoomina eeyyamuu keetiif ni muka. Asirraa fudhatu. Yaa. Tolee galatoomina. Waan ta'e beektaa deemu erga yoomti isin gaafadhan jedha garuu haaluma isaatu naa mijachuu dide malee. Ni moo dhagaarta? Ni moo? Dhaggeeffataan jira. Neetworkii jeeqaara bara. Akkasuma dhaggeeffata dhaggeeffata. Waa ta'e mirga samoonatti si gaafadha haalumti isaa naa mijachuu dide beektaa baay'ee naaraa jira samoona kana. Firoon isa akka duraanii miti natti jijjiirame oduu biraas immoo karaa biraatti dhaga'een ture beektaa. Ati illee sirriitti beektaa waan ta'eef adda baastee naa himte jedhee si gaafachuun barbaade waa'ee isaa. Okay. Hiriyaa biraa akka qabateen dhaga'e beektaa haalli isaas baay'ee natti jijjiirame jechuun oduu namaas amanuudhaaf miti garuu ta'us immoo innis baay'ee tokko natti jijjiirame beektaa amma waggaa meeqa wajjin jiraanne kanatti waan akkasii irratti argee hin beeku shakkees hin beeku amanee dhuma wajjin jiraachaa ture garuu amma immoo kunoo iddoo meeqaa bilbilanii natti himaa jiru beektaa waa'ee isaa hiriyootni isaa jechuudha. Nimoon beekaa dhee gaafannaan immoo hin beeka eeyyannaan jedhan isaanillee akka hiriyaa qabu. Ani moo? Dhugaa hin beeka naan jedhan. Na beekan yeroo garuu yoo tosna na beekan. Si beeka abbaan natti meessuusiinis. Nimoodhaan baay'ee walitti hiiku sirriitti beeka naan jedhe. Eenyu eenyu? Abbaa isaa mamaa irraa goota dhiyeessa abbaa isaa. Yeroo itti waan beektoo qabaatte akkanatti himtuun barbaada. Ayyoo neetworkii. Maal jetteen himu? Eenyu eenyu akkatti jiru sun gowwee qabu. Lakki abbaa isaa jechuun hin barbaadu immoo ani maal fani maree abbaa isaa maqaa dha'uun hin barbaanne maqaa nama dha'uun nan barbaachisu beektaa dhugaa jirtu bicha baruun barbaada malee. Kana adda baafattee ta'a. Jechuun an duraan akka duraanii amanaan turre beektaa namanne harkatti qabaan ture namoota baay'inatti hime garuu tokko immoo mucaan sirriitti itti dhiyaata isaa wajjin sirriitti walitti hiiku inni natti hime kun isaan baay'ee amane beektaa marra caala. Haalli firootis immoo akka durii miti beektaa baay'ee natti jijjiirame dhugaa dubbachuudhaaf naan naasoo akka duraanittis bakka kanumatti isa jijjiire jedhee amanee fudhadhe anillee beektaa. Ati waan beektu yoo qabaatte bilisni mana dhassin. Oye. Neetworkiin ajjeessu ishee ajjeessu dhugaa bilbilaa yeroo dhaga'ame. Ooyyeen himu. Awwaa jaaloo. Niitoorkii si jeeqaadha miti. Waa tokko tokko. Ee. Waa tokko tokko. Ani naamantu baasuu jechuudha. Haati koo guute ani amma balatiin baala qabeessi jira. Firuu haga har'aatti waa tokko irratti barate. Waa tokko firuun garuu ana na tokkotu waan nyaatee miti waan fincaa'ee finjifa fincaa'ee galmatti fincaa'ee natti masaruwa. Na dhoksee hin beeku ani immoo firuutti waan akkasii argee beeku. Firuu durba tokkotti dubbatu irraa argee beeku. Wanta bira miti jechuudha. Gaafa fiilmii yookaan diraamaa koomee waan tokko tokko illee gaafa hojjennu caaluun natti akkuma osoo. Kanaaf kan waan jiru tokko illee qabu. Garuu namicha akkasii jedhu sun immoo ragaa qabatamaa si fidee gaafa inni itti agarsiise amana. Suuraa wayiitti illee na erganiiru beektaa sitti erguu iyyuu nan danda'a. Isatti yoo argisiisuu baate. Qaama qaama jedhanii. Ittiin ergin immoo ka booda sittan erga. Garuu immoo garuu akka obboleettii keetti na laala daraanatti immoo waan jiru hundumaa naannossi. Ati illee obboleettii qabda waan ta'eef. Caaloo maal ani caaloo maal taate ani anaaf ati firuun bee anaaf garaagarummaa qabdani anaaf firuu foonii miti bara anaaf firuu na dhiyaadha atis immoo obboleettii koodha inni sun obboleessa koodha. Si galamini ani firuudha waan akka caalchisu hin qabu caalchisirra immoo waan akka firuu caalchisu tokko illee hin qabu jechuudha. Ani dhugaa jirtu namas namattu kanas nama hin jedhu akkan nama tokko eganitti dhiyaate egan jaaladhe egan kabajee nan kabajaa nan jaaladha nama sana. Sababii isaa maalidha? Firuu ittan nyaadha ani cidhi firuu nan eegaa itti firuu citu ta'eera. Garuu immoo firuu irratti waa tokko agar kanan dhugaa foon haadha kun isin jedhaa tokko sin dhokkan. Maaliif ani obboleettish jaamu nan qaba kan akka ta'e kana. Namatti tola. Ishisi nama garuu nama koo garuu isa ofitti aansitee anaan achi nan qabin immoo waan argitu hundumaa natti waan nageessu hundumaa. Garuu akka ati sirriitti beektudha dubbichi kan natti himame beekta ani sirraan adda baafadhe maaliif baay'ee walitti hiiktu waan ta'eef sirriitti walitti hiikuun immoo sirriitti beekanaan jedhee abbichi sun. Yaa suuraan baay'ee wal irratti wal kabajillee anaaf hagam jedhee sitti himuu danda'u warri na caalaa beekta jedhee yaada isa. Garuu ani firuu irratti waa tokko argee beeku caalu. Garuu sababa inni natti jijjiirameef wallaalee barni immoo baay'ee jijjiirame bar firuun akka duraanii miti. Kanaaf jedheen allee shakkii keessa na galche beekta. Haala beektaa? Amma isa yaadatta gaafa beektan jedhee. Ee obboleetti. Isheen maa beeka? Isheen akka obboleettii taate beeka bara abbichi natti himeyyuu kan biraadha garuu suuraan natti erges nama biraadha inni akka natti himettis nama biraa akka jaallatee qabudha malee ishee sana ammaa obboleettii akka ta'e beeka. Miirri haa. Yeah. Na qabdi niitoorkiin ishee haa qabu. Okay, sister. Akkasuma obboleettii kan beeku kan Niitoor wayyoo wayyoo na gubdee wayyoo na gubdee karaa itti dubbadhu nabe. Ayyi. Ooyeen immoo. Maatteen immoo niitoorkiin baay'ee rakkisaa jirti bara. Naa siingalee wanti siin gaafa kaan obboleettii kee yookaan immoo obboleettii si kee keessee miira fudhan namatti naas tutta hiriyaa kee jaalli kee naas tutta miira muru haala Maal jiru? Wayyeen immoo. Wayne. Bakka piraankii akka ta'etti mee dhiisaa jechuudha ijoollee maaliif neetworkiin isaa baay'ee jeeqaadha dhuga baay'ee dhiphachaadha dhibbisanii mucaa'e akkuma argitan inni gorsa na gorsaara garuu firuun akka nama biraan qabne nan beeka ana nama nasi shakuun takka shakkis hin beeku garuu yaada isaa hubachuuf jedhee malee akka firuun nama biraan qabne nan beeka garuu akkasumatti callisee yaada isaa hubachuuf jedheen jechuudha. Neetworkiin dideera yoo deebi'ee fi yoo deebi'ee naa yaame jechuudha. Piraankii akka ta'e itti meenachumaan dhiisa bakka dhiifamaa gaafadhe. Natti isaan oolu garuu. Ishi. Wayyoo wayyoo. Maatteen immoo. Maatteen immoo nageenya. Maaliin qabdu jette? Nan qaba barbootomiin qabdaati. Qaba lakkoofsa si erguu lakkoofsuma kanaa fayyadamta. Kanumaa nan fayyadamaa. Nagama na bakka kanadha bakka hundaafiyyuu ergaan akkas naan jette amma bakka xiqqoo tasgabbaa'eera. Ani cala yeroo firoon akka jireenya isootii godhachuu barbaadu inni illee akkasitti baru nan beeka. Inni illee akkasitti baru waan beeku osoo jireenya godhatu. Inni waggaa tokko naaf maal maal jechaa ture yoo galu. Warra waggaa tokko taphachuu kanatti fakkaata adda Waggaa takka tokko caaloo. Namni sagaluu faayidee murteesseen jira yoo beekta bakka dabaladheen ta'a dabaladheen hojjedha bakka erga akkas ta'e dhiyaareen ture. Yaa akkasuma godhee ture bakka caaloo maal maal faana jedhe ture miizee taa'u obboleessa ishee taataa fi taataa jedhee yaada turre ishee jedhee yaadne maal maal jedhee taataa ture baay'ee taataa ture. Bakka ta'ee yaadde. Itiinis hin jechuudha miti. Alaa wanti cituu immoo. Kana atuu iciiti isaa kanaaf akkasitti ukkaamsitee dhoksite illee yaaddaa jira amma. La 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 ani citti isaa jechuun wanti dhoksuu qabu dhoksa garuu wanti dhoksuu hin qabnu dhoksuudha. Amma obboleetti godha bara. Ishi galatoom naaf jiraadhu ni moo waa tokko sitti immoo garuu natti naartu. Natti yaa jireenya. Dhiifama naa godhi malee piraankii gosa. Piraankii si gochaadha dhuga waaqayyo dhiifama guddaa. Jaalala abbaa Maal jettani immoo namni sin dhageenis ammoo. Nama rarte dhugaa waaqayyo kana caala si cannaqee nama rarte dhugaa. Beeka garuu jechuun firuun akka nama biraa utuma namni natti meeshaa oduu namaas hin fudhadhoonis akka inni immoo jechuun shakkiin akkasitti asuma inni keessa hin jiru dhugaa waaqayyo. Yaaduma yaadee inni immoo akkasitti piraankii gochuu qabadee yaadee guyyaa meeqatti naa milkaa'e piraankiin kun. Garuu baali yaade beektaa isa si cannaqaa ture isa sitti mee yeroo sanatti iddoo ta'e illee amma kana sin cannaqu garuu isa naala bubbule si cannaqamaa turte qal'aa dhibbachaan turre dhugaa sitti muuf hin ture garuu kana galgal. Achuma nan dhiise. Kaleessa gara sa'a mataa kaleessa amma irratti mataa koo na dhukkube gara gara afaan sibiilii mataa sana dhukkube dhahee leenjudha. Akka sa'aatii 5 irratti bilbilaaf qoramnatti keessee jedhe. Ani ganamaan ka'e dhugaa ta'e. Ayyoo dhiifama guddaan immoo koo dhiifama naa godhe dhugaa. Aaraa nuni barnaa fi xiqqoo illee. Ishee hordoftoota koo nagaa gaafadhu. Nimu Maal jettee hordoftoota kana gaafadhu? Nagaa gaafadhu. Kaameraan naaf hoo jira. Yaa. Viidiyoo waraabeen jira dhugaa. Yesus. Hin nyaatamte dhugaa. Garuu piraankiin koo piraankii ajaa'ibaa naa ta'eera dhugaa. Akkamitti laata? Baay'ee sin dhiphisnes garuu dafee sitti hime nama rartee naan niitoorkiinis waa si jeeqaaruuf achumaan dafee sitti hime bakka. Amaan koo ni gurgurataa harka kaleedha. Nama bakka nagaa gaafadhuuti naan cufa kaameraa. Nagaatti ni taatee jedhe jedhee yoo sinatti nama taate. Ishi bakka. Ijoollee piraankiin keenya irra kana fakkaata. Piraankii ajaa'ibaa irratti hojjedheera kun hiriyaa firoota irratti. Piraankii ajaa'ibaati dhugaa. Laayik shee gochuun dagatinaa nagaa naa tura hundi keessa.